بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. كما ربي صلى الله عليه وسلم حجين كلون حجين وفقر سيفنان كيسان جري حجين كلو تاته هوري ظلميتين انديممني حجين نمروري سنين ديمني حجين نمنا أرجو أفين ديمني. الحج المبرور حجي كلوني ليس له جزاء إلا الجنة. قالني إساء وني تكو قالني إساء تأنجر جنة ملجلا. نمني حجي كلو حجي بريدا حجي رب سبحانه وتعالى جلسا حجي إرجمان كنيا صلى الله عليه وسلم جلسنا راوتي أكسنت راوتي ليس له جزاء إلا الجنة. قالني سا جنة جدا قالني قدان اتندي بجنة يوتي مل انجرو جدا. كنافي نموني در الراك أبي هنگا هرات وقا وقادان فول إساني غرست ديفتن وقا وقادان لبيك اللهم لبيك جدا غرس ديمن واميتش دري سنة أواتشوف من كل فج عميق غرسنت ديبئن بلانيتي لفا كنرى أردي ليوان جرن كنرى نمني جي أكنا كيسك قلبين سا غرسين ديبون ننجرو نمني كرسنا نهوي ننجرو. من حج ولم يرفث ولم يفسق نمني حجي هجي jechoota babbadaa achi keessatti hin haasa'in wantoota babbadaan hojjetin waan faasiqummaa garagaraa hin raawwatin hin hojjetin hin jedhin raja'a ka yawmin waladathu ummuhu qulqulluu bareedaa kan namni kamuu hin jibbine nama qulqulluu akka gaafa garaa haadha isaa keessaa ba'u sanatti deebi'a jedhan ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam. kanaafi dur irraa qabee namoonni gara hajjii sanatti malan waggaadhaan inni rabbi isa dandeessise qaamaan dhaqee achi dhaabata. inni kun ammoo shawqii qabu hawwii isaa qalbiin isaa barriftee nazmiidhaan nasriidhaan shi'iriidhaan jechoota garagaraatiin shi'irii fayyadamee walaloo garagaraatiin nazmii dubbii isaatii fi ganda keessa jiru dhaabatee qalbiin achi deemti. inni danda'u gaafa qaamaan deemu warri kaan ammoo qalbiidhaan deeman. kanaaf waggaa waggaadhaan ganda sanatti deebi'an. maa bayna hajjin wa umraa culamaanni hedduun sahaabota irraa jalqabee akka Abdullah ibn Mas'ud akka Abdullah ibn Umar hajjii baay'isuudhaan beekan taabi'oota irraa jalqabee culamoonni qadiiman wa hadiithan waggaa waggaadhaan dirree sanatti dhaanii rabbiin kadhatan. dirreen Arafaa dirree itti rabbiin keenya malaayikaa isaatti dhaadatu gabriyyan akkanaa dacheerraa qaba. warroota akkanatti rabbiin gabbaran warroota akkasitti dhukkaayanii kiiloomeetira hedduu deemanii biyyoota hedduu qaxxaamuranii dhufanii achi dhaabatan gabriyyan qulqulluu akkanaan achi qaba jedhee rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ملائكة ساتي آدتا. انظروا إلى عبادي قبر ينكيا كان لالا قرى دري عرفا لالا جل رب سبحانه وتعالى ملائكة جاءوا إلي قمكي يرفان ركاياني كان إسان ياتي هو إسان قوقسيتي جت رفان جلاني دري عرفا بكا إتي نمني والكتاتو درين عرفا bakka itti tokkummaan mul'atu dirreen Arafaa bakka itti afaawwan addunyaa kana hunda namni dhiisee dhaqee achitti rabbitti warwaatu aadaawwan jiru aadaa uffannaa isaa aadaa nyaata isaa aadaa jireenya isaa hunda dhiisee pirootokoolaa isaa lafa kaa'ee dirree Arafaatti dhaqee uffata irraa qullaa ta'ee akka waan uffata du'aa ta'ee rabbiif waadaa seenaa jirutti dhaqee achi dhaabata uffata adiidhaan. isaan keessaa dur irraa jalqabee
hedduun namaa hajjii daneessuudhaan beekama. Hajjii baay'eessuudhaan beekaman Sa'iid ibn Jubeer dhaaka taabi'ii ulamaa taabi'aa keessaa namni Sa'iid ibn Jubeer namni Abdullah ibn Abbaas irra barataa Abdullah ibn Abbaas darasaa isaati. Nama Abdullah ibn Abbaas osoo jiruu Sa'iid ibn Jubeer fatwaa gaafadhaa jedhaa ture. Inni kun kaana yuhrim marratayn jedhan waggaa keessatti yeroo lama ihraama godhaa jedhan waggaa keessatti yeroo lama harramata jedhan marratan lilcumraa wa marratan lilhajj yeroo tokko cumraadhaaf ihraama godhatee ka'a kuufarraa biyya Iraaqii ammaarraa yeroo tokko ammoo hajjiidhaaf yeroo baatiin hajjii ga'etti hajjiidhaaf akka har'aa kana daandiin tolaa miti. Akka har'aa kana baaburriiniif makiinaanii fi xiyyaarri hin turre lafaa fi yaabbiidhaan gaalaa fi fardaan deeman yeroo san waggaatti Sa'iid ibn Jubeer yeroo tokko cumraadhaaf harramatee kuufarraa ka'a yeroo tokko ammoo hajjiidhaaf harramatee ka'aa jedhan rahimahumullahu jamii'an. Amr ibn Maymuun namni jedhamu yeroo 60 hajjee jedhan yeroo 60 dirree Arafaa dhaabate. Akkasuma Aswad ibn Yaziid yeroo 80 Arafaan dhaabatee jedhan maa bayna hajjin wa cumraa yeroo 80. Ibn Wahab rahimahullahu ta'ala jiruu isaa bakka sadiitti qoodee jedhan sanatan mujaahidan fi sabiilillah waggaa tokko mujaahida ta'ee karaa rabbii keessatti duula wasanatan lilcilmi waggaa tokko ammoo cilmii barsiisa bakka ga'etti namoota walitti qabee barsiisa wasanatan lilhajj waggaa tokko ammoo cumraaf hajjiif harramatee akka kanatti jiruu isaa guutuu dabarsaa jedhan. Amma Sufyaan athawriin rahimahullahu ta'ala jabalun min jabali ilcilmi jabala ilmii gaara ilmii jedhamee ka beekamu suni waqafa Arafaa 80 marraa jedhan yeroo 80 Arafaan dhaabatee jedhan yeroo 80 kaana yaquul Allahumma laa tajcaluhu aakhira alahdi mink Arafa dhaabatee yeroo rabbiin kadhatu dirree Arafaa sana yeroo dhaabatu yaa rabbii dhaabbi kiyya baranaa aakhira yaa rabbi naan godhin jedhaa jedhan. Waggaa waggaadhaan yeroo Arafatti deebi'u osoo akkana jedhu yeroo 80ffaatti jecha kanan jenne 81ffaa osoo hin deemin addunyaarraa deeme jedhan Sufyaan athawriin rahimahullahu ta'ala. Kanaaf dirreen Arafaa dirree obbolummaan itti ragaa ta'ee lafarratti mul'atu. Dirreen Arafaa dirree itti namni wal qixxaatu. Dirreen Arafaa dirree mahshariin yaadatan gaafa kaamamiinsaa gaafa ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam ilmi namaa guyyaa qiyaamaa akka dhalatetti kaafamaa jedhan. Dirree Arafaatu ragaadha. Dirreen Arafaa dirree namni saba kamiyyuu gosti kamiyyuu aangoo kamiinuu dhaqee manatti dhiifatee pirootokola kamiinuu dhiisee dirree Arafaatti wal ga'a. Kanaaf rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala guyyaa sana caaltuu guyyaa taasise. Guyyaa itti gabreeyyan isaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibiddarraa gabreeyyan isaa bilisoomsu maa min yawmin akthar an yu'tika Allahu fiihi min annaar guyyaa rabbiin keenya itti gabreeyyan isaa ibiddarraa bilisoomsu akka guyyaa Arafaa hin jiru jedhan ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam. Sababa sanaaf أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة الرجالان دعائي يا عرفة سناجلا مالف قبري ربي تأتجرا قل لا أتي آبة أتي ربي تورواتا رحمهم الله جميعا. درين عرفة درين مني تليا بريسي كن أكبر رودان كن سجلدان kun walaloodhaan kun jechoota garagaraatiin
jaalala dachee sanaaf qabu ibsatu. Kanaafi الحج عرفة جدًا الجمر ربي صلى الله عليه وسلم حج جتون عرفة متان حجي عرفة عرفة أبجورا نمني عرفة ندابني نمني عرفة ندقني حجين إسافين جرو يروك أنا كيسا وانتي حواسا كينير رامولتو وانتي أمتا كينير رامولتو نمني بري قدا وقوتا إيرا ولتك أبي أنفستي قد إيه حجي أفكا إيه ولكن شروط حجين بيكو واجب حجين بيكو سننا حجين بيكو osuma beekuu danda'u osuma dubbisuu danda'u osuma nama gaafatee irraa baruu danda'u hin gaafatu. Yeroo darbe waggoota muraasa dura namoonni 13 lammiin biyya keenyaa namoonni 13 osoo isaan makkaan hoteela keessaan bahin ummanni Arafaan dhaqee achitti itti deebi'e. Kuni wallaaluma guddaadha. Zaban ammaa kana haalli hunduu toleera. Namni nama gaafatee waan amma kana baruun danda'a. Isa kamtu waajiba, isa kamtu shuruuxa, hajii akkamittan godha, yoon kamiin balleesse hajjiin koo bada, yoon maal godhe hajjiin koo kanaan naa qurcamuu danda'a waan jedhu adda baafachuu danda'a. Sunana isaa adda baafachuu danda'a. Nama tokkotu hajjii dhaqee galee jedhan dur rabbi nuu beekaaf qabrii isaanii makkaan godhee jedha jedhan. Dhaqee makkatti qabriin ergamaa rabbii sallallahu alayhi wasallam madiinaan bakkuma mana isaan du'an mana Aishaa keessatti awwaalaman haga har'aallee achuma jiran radiyallahu sallallahu alayhi wasallam. Inni makkaan dhaqee dhufee jedhan nama san walaakin yeroo dubbatu rabbi nuu beekaaf qabrii isaanii makkaan godhe jedhan. Hawaasni keenya hedduun hajjiini arkaana islaamaa bu'uura islaamummaan ittiin gadhaabattu bu'uura islaamummaan isa irratti ijaaramtu keessaa inni jalqabaa fi inni bu'uuraa tokko hajjiidha. Arkaana islaamummaa guuttachuuf asii deemee birri isaa khasaaree hajjii isaa khasaaree osoo hajjii isaa hin godhin deebi'a. Kuni dogoggora guddaadha. Achi keessatti waan hajjii namaa balleessutu jira. Waan irraa fagaatamuu qabantu jira. Waan yoo hojjetan hadiidhaan qalma qaluudhaan namaa qurcamutu jira. Waan hin qurcamnetu jira. Sababa kanaafi namni keenya yeroo hajjii deemu barana hajjii deemu yoo niyyate dura buusee waan san barachuu qaba. Yookaan dubbisee baruu qaba. Yookaan nama gaafachuu qaba. Yookaan leenjii isaa fudhachuu qaba. Yoo kanan taane hajjiin keenyas nuuf hin argamtu. Qabeenyi keenyas nuuf hin hafne. Rabbiin keenya warra bara baraan dheebuu hajjiitiin, shawqii madiinaatiin, shawqii makkaatiin, shawqii arafaa sanaan dheebotaa jiraatu miti. Rabbiin keenya waggaa waggaan achi nu dhaabee warra dheebuu ba'u, warra dachee ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam irra dhaabatan sana dhaabatu. Dachee Abubakr Siddiq Umar irra ba'an sana irra ba'u. Dachee sahaabonni hedduun achi dhaabatan san, mujaahidni hedduun achi dhaabatan san dirree obbolummaa, dirree walqixxummaa, dirree tokkummaa bakka itti rabbi du'aa namaa dhaga'u, bakka itti yoo guyyaa qiyaamaa yaadatan, bakka itti namni hundi wal qixxaatu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra Arafaan dhaabatee dirree tokkummaa san, dirree obbolummaa san, dirree walqixxummaa san, dirree itti mahsharii yaadatan, dirree itti guyyaa kaafamaa guyyaa qiyaamaa yaadatan san achi dhaabatee hawwii ba'u, dheebuu ba'u. Rabbiin anaaf isinillee nu haa taasisu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.